ቀሎቶ ያባለሻሺ ቀሎቶ ያባለሻሺ ቀሎቶ ያባለሻሺ ቀሎቶ ያባለሻሺ ጋፍቶ ኮሲ ወጅኖሌ ዮንዱ ኤሬ ማለባሺ sirba jedhu uummataan ga'e. Weellisaa Gammachuu Ittaanaa. Weellisaa Gammachuu Ittaanaa baandii Kubir Zabanyaa keessa wayita seenu bakka inni itti yeroo jalqabaaf qalloo koo yaa baalashaashii itti shaakale Koloneel Saalee Dagaagoon muuziqaa kana haala gaariitiin kan isaan qindeessan mana kana keessattidha. Qallooto yaa baalashaashii qallooto yaa baalashaashii qallooto yaa baalashaashii qallooto yaa baalashaashii. Manni kun seenaa wallee Oromoo fi seenaa wallee Itoophiyaa keessatti bakka guddaadha kan inni qabu. Daawwattoota wallee bara 1965 qalloo koo yaa baalashaashii Buzunesh waliin kan sirbe weellisaa Gammachuu Ittaanaa yeroo ammaan kana eessa jira? የድሮ ክብር ዘበኛ ያሁኑ የቴሌ ዘበኛ har'a waa'ee seenaa qalloo koo yaa baalashaashii waliin wal qabsiisuudhaan weellisaa Gammachuu Ittaanaa faana turmaa taasisuudhaaf jenna. Mee waa'ee seenaa mana kanaatti gara boodaatti deebina. Ammaaf garuu gammachuu barbaadee argadheetan waa xiqqoo eegga waliin haasofnee booda gara mana kanaatti deebina. Booda irratti immoo waa'ee wallee qalloo koo yaa baalashaashii teenyee waliin dubbanna waan ta'eef bakka jirtan maratti daawwannaa gaarii isin hawwina nu daawwadha. Qallooto yaa baalashaashii qallooto yaa baalashaashii qallooto yaa baalashaashii qallooto. Gammachuu Ittaanaan isinii አኔ abbaa qalloo koo yaa baalashaashii ሲርባ ኤጋ waa'ee seenaa sirba kanaa waliin wal qabsiisnee qalloo koo yaa baalashaashiin kun maal fakkaata? Walleen kun akkaataa akkamiin ilaalama? Yoom sirbame? Maaliif sirbame ka jedhu waliin wal qabsiisnee seenaa sirba kanaa qo'achuu dhufne. Kanaaf eeyyamoodha. ሸጋድ jaatama baandii Kubir Zabanyaa keessa mindooftanii qalloo koo yaa baalashaashii sirbitan sana mee eenyu faa ture eenyu yaadattu yoo sana? ሆጋሳን እንጅረን ጥላሁን ገሰሰ ብዙነሽ በቀለ መሐሙድ አህመድ ተዘራ ለሚካኤል እሳቱ ተሰማ በሐሳብ ከማለም ቀኑ እንዳይመሽሽ የተዳንዛር አይደለም አሊ ብራ ተፈራ ካሳ ኢሳን እንጅረን yeroo jalqabaa qalloo koo yaa baalashaashii yoo sirbitanii Buzunesh Baqqalee wajjin waltajjii irratti waliin sirbitanii jedhu. Buzunesh afaan Oromoo hin dandeessi? nama Oromooti moti nama Harar bakka dhaabbanni kun seenaa maalii qabame? wanni si yaadachiisu maali? hoggaan iddoo kana jiruu fi har'a hoggaan laalu iddoo kanatti jijjiiraa wayiin agarre maali aan na gaddisiisu odoon ta'in heeyyuu sitti iddoon irraa ari'amee iddoon irraa baqadhee iddoon keessaa badee har'a bara 1983 keessaa ba'ee deebi'ee har'a bara 2013 deebi'ee bakkee kana dhaabbachuun kiyya heeyyuu galatooma rabbiiti. Rabbiin galateeffadha. Kanan dogoggore immoo rabbitti haa guutu. Kana bichaadha. Manni keessan eessa turte? Bakka kanatti 1960 Gammachuu Ittaanaa eessa bulaate? Kunoo mana san mana gaattiraa fuuldura hancufamte san mana xarapheezaa mana fuullee jiru achi bakkeen hirriiba kiyyaa bakkee gaattiraa lamaan jidduu balbaltiin jirtu achi keessa hanciisaayyuu achi keessa rafa bakka hirriiba kiyyaatiin akkasi. Yaadannoo addaa qabdu bakka kanatti gaddisiisaa, gammachiisaa, kofalchiisaa loltoota wajjin. Kofalchiisaan biraan qaban keessa utaaluu malee kofalchiisaa keessa bashannansiisee keessa heddufsiisee keessa
sirbee daansiis itti fufee hoggaasa waa lama nu daansiin na shubbisaa sirbas na sirba. San godhu malee iddoo kanatti wanna biraa bashannanu malee wanna biraa hin jiru. Qallooto yaa baala shaashii qallooto yaa baala shaashii qallooto yaa baala shaashii qallooto yaa baala shaashii gaaf tokko si wajjin oolee yonduu eree maal abbaashii. Bakki kun wallee keessan biratti baandii Kubur Zabanyaa birattis waan addaa qabaa jedhama. Mee waa'ee mana kanaa maal nutti himtu? Waa'ee mana kanaa maal sitti fakkaate? Ani mana kana akka itti ilaalu namni gaafa fuuldura haadharraa abbaarraa dhalata. Hallammata dhaloonni kiyya. Hallammata mana kanatti. Kanan waa hunda arge. Sila ta'eefuu manni kun anaa guddina hojjetis guddina jireettis annatti agarsiise mana kana bakkee kana. Waa'ee qalloo Koyaa Baalashaashii bakka kanatti kan isin shaakalaa turtan? Qalloo Koyaa Baalashaashii anis qaxaramee hojii calqabee iddoo kanatti bakka kanatti qalloo Koyaa Baalashaashii hanan qindeesse. Asumatti qindeessee asumatti akka nama baramee Koloneel isaanii akka nama baranii asumatti jaallee Buzunesh Baqqalee wajjin han sirba mana kanatti bakkeen kanuma. Qalloo Koyaa Baalashaashii qalloo Koyaa Baalashaashii gaaf tokko si wajjin oolee yonduu eree maal abbaashii. Maal godhan garuu maal godhan yaa Rabbi kanaan nagarsiifte galanni si haa ga'u. Galanni si haa ga'u. Qalloo Koyaa Baalashaashii qalloo Koyaa Baalashaashii gaaf tokko si wajjin oolee yonduu eree maal abbaashii. Mana kana hoggaa ilaalte manni kun mana biiroo Bishaa Silashiiti. Kun manni biiroo Koloneel Haayiluu Waldamaaraa fi Koloneel Saalee Dagaaguuti. Manni kun Koloneel Bulchaan jedhan Asaadir Mokonnin as keessa. Manni kun akkana ta'e ilaaluun kiyya akka tokkotti na gaddisiisa. Qalloo Koyaa Baalashaashii qalloo Koyaa Baalashaashii qalloo Koyaa Baalashaashii qalloo Koyaa Baalashaashii gaaf tokko si wajjin oolee yonduu eree maal abbaashii. Qalloo Koyaa Baalashaashii qalloo Koyaa Baalashaashii qalloo Koyaa Baalashaashii qalloo Koyaa Baalashaashii kowwajjin oolaa toleeshii kowwajjin oolaa toleeshii. Dhaloonni koo abbaa kiyyaa fi haadha kiyyaa an tokkoffaa yoo ta'u dhaloonni koo lammataa ammaa iddoo kana maal hoggaa jettee namummaan kiyyaan beekame jiruun kiyyaan beekame bakkee kanaa calqabe waan ta'eef har'as borus Rabbi akka biraatti dhangalateeffadhe iddoo kana. Ani iddoo kana sirba bichaa odoo hin ta'in bashannana baay'een asitti guddina baay'ee iddoo kanatti hallaani sila ta'eefuu wanna baay'een natti dhagahama isin jedha. Kan na guddisan, kan na barsiisan, kan beekuma waan baay'een agarsiisan du'anii jiru. Kan akka Xilahuun, kan akka Tafarraa Kaasaa, kan akka Tazarraa Ilamikaa'el, kan akka Isaatu Tasammaan, akka Buzunesh Baqqalee har'a hin jiran. Maali? Duuti bakkee kanaa yeroo baay'ee yeroo hunduma haaraamtee miidhagdee kan jiraatu manni kun akkuma uumametti jira. Walii gallee wal jaalannee kan ani fidu kun dhagee hananii dogoggore na gorsee kan na gorsu irraa fudhadhee wanna gaarii hojjechuu malee shakkii tokkollee odoo walirraa hin qabin amma addaan baanee bittinnoofnus as keessa turre. Waltajjiiwwan garaa garaa irratti sirbaa turtaniittu
Garuu immoo achi buuteen keessan dhabame waltajjii irras miidiyaa irras hin jirtan. Eessa jirtu? Eegichan hojjedha. Waardiyaa. Bara 1997 galee. Ammas achuman hojjedha. Ishiidhumaan of qarqaaraa jira. Waan baay'ee hojjechuus karaa Oromiyyaadhaan hojjechuu fedhas nan qaba, barbaadas nan qaba. Anirraa na fageeche maal sitti fakkaata? Nama kadhattee kana naa akka na baabbarii, kana naa barreessi, kana immoo muuziqaadhaan naa asmaamee oggaa naman jedhuun sun nama nuffaa. Yeroo ammaa as kenni hodhuun wanna jiruufi ani immoo maallaqan qabu, anna qarqaaruun qabu. Sila ta'eef wanna sanirraa fagaachuun ginyeenaa ta'uu irra jira. Nama rakkisuu wanna hin barbaanneef kanaafani. Qalloto yaa baala shaashii, qalloto yaa baala shaashii, qalloto yaa baala shaashii, qalloto yaa baala shaashii. Gaaf tokko si wajjin oolee yonduu eree maal abbaashii. Mee qalloo koo yaa baala shaashii jettanii maali qalloon koo yaa baala shaashii kun? Qalloota yaa baala shaashii jechuun qaccinaa qoonjoo baala shaashii ማለት ነው። Eenyudha isheen? Sunesh Baqqalee. Ishee odoon ta'ini ishiin tasa na wajjin sirbite malee fakkeenya akka jechaatti ishii fakkaata. Qalloota yaa baala shaashii jechuun hundumaafuu hin ta'a. Hojiin kun hojii uumeeti moo seenaa dhugaa irratti kan hojjetamedha? An dhugaati kun. An dhugaati. Jecha dhugaati. Maalirraa kaatanii barreessan? Yaadarraa. Odoon taa'ee jiru yaadni naa dhufe. Yaada sanirraa ka'ee tanan sirba baasuu fedha sirba baasuu maal jedhee baasu odoon jedhu akkana jedhee oggaan baase shaggaadha. Hin miidhagaa muti. Jaalalaafis hin ta'a, dhageettii namaatiifis nama harkisa ofitti jechaadha. Sololiyaan dhaltee puuphaa jettanii mana hin qabdu fura keessaa maa inni furri? Sololiyaan dhaltee puuphaa, sololiyaan dhaltee puuphaa, mana qabdu fura keessaa, mana qabdu fura keessaa. Suutaa jedhii jaallalaalii, suutaa jedhii jaallalaalii. Nawwaaminii orma keessaa, nawwaaminii orma keessaa. Fura jechuun daggala, marga daggala. Sololiyaan mana hin ijaarrattu, mana hin qabdu, allaattiidha. Sila ta'eefuu puuphaa fura keessatti baafti. Fura margaa bakka margi itti guddatetti marga san keessatti puuphaa baafti. Wanna mana hin qabneef jechuudha. Sololiyaan dhaltee puuphaa mana hin qabdu fura keessaa jettanii suuta jedhii jaallalaalii nawwaaminii orma keessaa maa jechuudha? Suuta jedhii nalaalii jechuun akka namni sirratti hin beekne. Jiruu kiyyaaf kee jaalala kiyyaaf kee akka namni nurratti hin beekne dhoksaadhaan wanna yaada keenyaa waliin mari'achuu qabnaa jechuudha. Dhoksaadhaan. Sololiyaan dhaltee puuphaa, sololiyaan dhaltee puuphaa, mana qabdu fura keessaa, mana qabdu fura keessaa. Suutaa jedhii jaallalaalii, suutaa jedhii jaallalaalii. Nawwaaminii orma keessaa, nawwaaminii orma keessaa. Bara 1960tti wayitas Buzuneeshii waliin sirba kana sirbitan amma Buzuneeshii dhaloonni ammaan beekuun Buzuneeshii jechuun nama akkamiiti? Buzuna jechuun nama guddaadha. Nama guddaa. Nama guddaa jechuun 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 nama guddaa. Nama
nama cimaa qabdu, nama ulfina qabdu. Buzunesh jechuun jechi ishii, yaanni ishii hunduu waa ishiin dubbatu hunduu dama. Waa ishiin yaaddu hunduu tola malee yaraamuuti. An dhoksaan insi jaallee ollaan akkan dhageenyee kan jedhu achi keessatti walaloo kana nagarra. Maal inni safuu aadaa agarsiisuufi? Ani dhoksaan insi jaallee, ani dhoksaan insi jaallee. Akka ollaan hin dhageenye, akka ollaan hin dhageenye. Homtuu dhageenye duraanii, homtuu dullaalee hin jenne. Yoo wajjin haasofnu teenye, yoo wajjin haasofnu teenye. Dur hunduu safuu qaba. Wanni hunduu dhoksaadhaan wal jaalatees hamma namni wanni sun fuulletti ba'utti wanni hundumaa dhoksaadhaan hojjetta. Namas dhokattee nama dhokachuu bichaa odoo hin ta'in ulfina namaa kennu jechuudha. Nama ulfeechuudha. Akka namni nurratti hin beekne wanna goonu wanna wajjin hojjannu hunda aniifati malee namni biraa akka hin beekne jechuudha. Amma qorqorroo ijaarii mana citaa diigitooyi. Inaafini kossinii gaa karra gubbaa ta'e toyi. Maal inni qorqorroo ijaarii mana citaa diigachuun maal jechuu barbaaddaniiti? Amma qorqorroo ijaarii, amma qorqorroo ijaarii. Mana citaa diigitooyi, mana citaa diigitooyi. Hinaafini kosineegaa, hinaafini kosineegaa. Karra gubbaa ta'e toyi, karra gubbaa ta'e toyi. Kalloto yaa baala shaashii, kalloto yaa baala shaashii. Kalloto yaa baala shaashii, kalloto yaa baala shaashii. Gaaf tokko si wajjin oolee hunduu weree maal abbaashii. Dur mana citaa baay'atee jiraata malee manni qorqorroo hin jiru baadiyyaa. Kanaaf amma erga guddatte, erga argatte, erga cimaa taate mana citaa san dhiisitii mana qorqorroo ijaarradhu ittiin fayyadamii. Guddina argatte, ulfina argatte, jiruu argatte, guddatte. Amma guddachaa deemta mana citaa dhiisitii qorqorroo ijaarri. Kanaafan jedhu. Jechi aadaa as keessas walaloo kana keessas hin argina. Bishaan waraaba jedheetan manaa ba'a jettisiin. Yoo warri keenya jiraatan bishaan waraaba jedheetan manaa ba'a. Mee akkamii aadaa shamarran dur yoo dhiira tokko jaallatte jaalala ishee wantoota garaagaraatiin agarsiisuu hin dandeessi. Kana keessatti immoo tooftaa mala ishee warra ishee jalaa dhokattee ittiin ba'u argina. Mee safuu aadaan duraanii sana akkamitti nutti himtu? Yaa warri keenya jiraatan, warri keenya jiraatan. Bishaan waraabuu jedheetan, bishaan waraabuu jedheetan. Ani nafaati na eegi, ani nafaati na eegi. Garaa lagaatiin ta'eetan, garaa lagaatiin ta'eetan. Kallaaku yaa baala shaashii, kallaaku yaa baala shaashii. Kallaaku yaa baala shaashii, kallaaku yaa baala shaashii. Kuwwenti noola toleeshi, kuwwenti noola toleeshi. Shamarran fuulleen baatu mana warri hin dhoowwu hin dhokatti abbaa sodaatte haadha sodaatte obbolaa sodaatte bishaan waraabuu san mikniyaata gooteeti isa bishaanan waraaba jettee manaa baatee kara kiyya dhufti jechuudha. Amma sirba qalloo koo yaa baala shaashii kana yeroo jalqabaa Buzunesh Baqqalee sirbite. Abboonash Adanaa Taansee sirbite. Abbabash Daraaraa sirbiteetti sirba kana. Amma modheen gadda halqoo qasaroo sirbiteetti. Kallaaku yaa baala shaashii, kallaaku yaa baala shaashii. Kallaaku yaa baala shaashii, kallaaku yaa baala shaashii. Kuwwenti noola toleeshi, kuwwenti noola toleeshi. Iccittiin sirbi kun hammoonaa dhagaamaa turuunsaa maaliittu? Namni
hawwaa tokko hojjetu hawwaa tokko ambiraa dhiisti kan afaanitti nyaatullee hoggaa heddumsiisuu baate wanna san ittiin fayyadamuun barbaadu. Jarri kun hunduu an sirbani jaalataniiti malee odoo fokkisaa ta'ee odoo hannama bashannansiifne ta'ee jarri kun hunduu sirbani. Buziyyeenuun sirbitu sirbi kun na wajjin hin deemu jetti. Ijoollee sun immoo kan na wajjin sirbani kan kophaa isaaniitti sirban jaalataniiti. Irra jira warra jaalatanii sirban nan galateeffadha malee anammoo nan gaddisiisu. Kalloto ya bala shashi, kalloto ya bala shashi, kalloto ya bala shashi, kalloto ya bala shashi. Gaaf tokko si wajjin oolee yodduu eree maala baashi. Kallako ya bala shashi, kallako ya bala shashi. Kallako ya bala shashi, kallako ya bala shashi. Ko wajjin oolaa toleeshi, ko wajjin oolaa toleeshi. Ulfaadhaa guddaa isin galateeffannaa. Waa'ee wallee keessan qalloo koo yaa baala shaashii waliin wal qabsiisuudhaan